Harka fuuni akka jirtu kamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun televezyiinii FIBT televezyiinii FIB irraati Axereeraa miidiyaa torbanii taal tokko isin bira ga'u jalqabeeti jira. Axereeraa miidiyaa isinitti muraaf istiidiyoo keessatti kan argamu Borumashii Abboomaa Qaasoo akkasumas Udii Musaati ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Mubaarak Bashir ammaa xumuraatti farataa isin jenna yeroo gaarii qabaadha. Mee Boru qabxiilee ajandaalee jiran durii kana keessa. Qabxiilee ajandaalee keessaa inni guddaan waraanni kaaba Itoophiyaatti ji'oota 21 dura eegale yeroo itti dhumatiisaaf marii araaraa deemaa jedhamee sadarkaa addunyaatti gurra horatetti irra keessa deebiidhaan mootummaan Itoophiyaa haleellaa nurra gaggeessachuudhaan humnootiin Tigraay himata bananii fi deebii mootummaan Itoophiyaa kennu irratti xiyyeeffachuudhaan waan tokko karaa dubbannu ta'a. Gama kaaniin immoo himata mootummaan Itoophiyaa daayireektara olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaa irratti dhiyeessuu fi akkanumallee ammoo dubbii isaan irra deddeebiidhaan waa'ee Tigraay dubbataa jiranillee irra kan ilaallu taasisu. Ajandaa keenya kan guyyaa irraatiin gaa taraarrii daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi godina addaa naannawa Finfinnee jidduutti adeemsifame daangaa bulchiinsaa kan bal'inaan ilaaluu fi hundeeffama seenaa magaalota addunyaa teenyaatii fi seenaa hundeeffama magaalota Oromiyaatii fi kan magaalaa Finfinnee mataa isiidha kan bal'inaan ilaallu ta'a. Biyya alaatti ammoo filannoo Keeniyaadha. Bu'aa filannoo Keeniyaa bal'inaan kan ilaallu ta'a. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya amma xumuraatti yoo faana turtan qabxiilee biraasitti dabaree kan isin biraan geenyu ta'a yeroo gaarii qabaadha nu wajjin turaa isin jenna qabxii keenya isa jalqabaatti kan itti dabaru ta'e jechuudha akkuma beekamu guyyoota darban kana keessatti bulchiinsi magaalaa Finfinneetii fi naannoon Oromiyaadha jechuudha bulchiinsa daangeffama bulchiinsaati kan inni baase kana wajji wal qabatee bulchiinsi magaalaa Finfinneedha seena qabeessa jechuudhaanis waan kana waliigaltee seena qabeessa jechuudhaanis waan kana leelliseeti kan inni jiru jechuudha gama biraatiin ammoo keessumayyuu magaalaa Finfinnee fi uummata Oromooti wajji wal qabsiisee hayyootiin dhimmoota garaagaraa kaasuudhaan namootiin yaada garaagaraati kan isaan barreessaati jiran jechuudha barruulee miidiyaa hawaasummaa isaan irratti akkasumas ammoo mootummaan akkuma beekamu waggoota darbe keessatti keessumaayyuu bara biyya kana qaamni addawaayee faati bulchaa turee fi wayyaaneen faati biyya kana bulchaa turan dhimma maaster pilaanii ta'uudhaan dhimma guddaa biyya kanaa ta'uudhaan jara sanis kan biyya kanaa keessaa geggeesse keessaa wanti guddaan magaalaa Finfinnee wajji wal qabata magaalaa Finfinnee keessattan torbee kana keessattan wanti kun sadarkaa guddaatti kan torbee kana keessa biyya kana keessatti dubbatamaa ture akka bulchiinsi magaalaa Finfinnee ibsetti ammoo manneen waliinii yookiin ammoo kondominiyeemii bulchiinsa magaalichaa kan Oromiyaa keessa seenee ijaarame keessa kan gara godina addaa naannoo Finfinneetti akka deebi'u ta'ee jiras kan inni jiru ni jira akkasumas ammoo bakkeewwan godina addaa jala jiran gara Finfinnee jalatti akka seenan kan taasifame illee as keessatti ibsamaniiti kan isaan jiranii akka fakkeenyaatti yoo kaasne Koyyee Faccee dabalatee Tulluu Diimtuun hamma tokko akkasumas Jamoo lakkoofsa lama gara godina addaa naannoo Finfinnee jala akka seenu taasifamuusaa ibsameeti kan inni jiru jechuudha. Gama kaaniin ammoo kondominiyeemiin Qoxaarii jedhamuu fi naannoo Oromiyaa akkasumas iddoo labuutti ijaarameetu ture akkasumas gama Furii Haannaa fi kondominiyeemiin Oromiyaa dabalatee hamma tokko laga Qarsaa iddoo daangessu wajji wal qabate jechuudha. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee jala akka seenu ibsameeti kan inni jiru jechuudha. Waggoota darban kana keessatti keessumaayyuu mootummaan wanti kaase keessaa yookiin ammoo bulchiinsi magaalaa Finfinneetti wanti inni kaase keessaa wanni guddaan wanti kun maaliif barbaachise yookiin ammoo daangeffamni bulchiinsaa kun maaliif barbaachise kan jedhu keessatti hanna lafaa babal'ifannaa hanna lafaa mudataa turee fi rakkoon bulchiinsaa tokko qolachuudhaaf wanti kun akka barbaachisu kantiibaa magaalaa Finfinnee dabalatee pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaadha Obbo Shimallis Abdiisaa fa'aati ibsaniiti kan isaan jiran jechuudha. Isarratti mee seenaa magaalaa Finfinneetii fi uummata Oromoodha seenaa guddaa kan waliin qabanii magaalaa Finfinnee eddoo ijoolleen Oromoo hedduun isaanii eenyummaa isaaniitii fi maalummaa isaaniitiif namootiin baay'een isaaniitti wareegaman ta'uu bira darbee magaalaa guddoo Oromiyaati magaalaa guddoo Oromiyaa bira darbee magaalaa guddoo Afrikaati akkuma addunyaattuu Itoophiyaa magaalaa Itoophiyaan qabdu guddoo keessaa dabalatee magaalaawwan Afrikaan qabdu keessaa dabalatee magaalaan Finfinnee magaalaa jalqaba keessatti laalamtu waan ta'eef uummanni Oromoolee magaalaa kana keessatti bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaadha dabalatee qaamoleen dippiloomaasii adda addaa gamtaa Awurooppaa dabalatee dhaabbilee intarnaashinaalitaan hedduun isaanii magaalaa kana keessatti kan isaan argamanii uummanni Oromoodhaallee waggoota hedduuf magaalaa Finfinnee magaalaa Oromoo akka taatetti kan inni beeku ammas ammoo bulchiinsi kun dhiibbaa akkamii qabaata kan jedhu rogeeyyii yaada garaagaraati kan isaan maddisiisaa jiranii isarraati kan dubbannu ta'u. Egaan seenaa dubbee hundeeffama magaalaa Finfinnee irraa gisee kan Rabbiin Oromiyaa uume Oromoo akkuma irratti Oromiyaan dursitee Finfinneedha jeeniti sirni bulchiinsaa sirna gadaati akkaatuma kanaan ammoo Finfinneen handhuura Oromiyaati jiddugala Oromoo Maccaa fi Tuulamaati mooraa warra Gullallee Eekkaa Galaan Abbichuu fi
gambichuudha kan konyaalee 12tti gargar hiramanii bulanii fi konyaaleen 12 kunis ammoo bulchiinsa mataa isaanii duree gosaa kan mataa isaanii qaban qe'ee warra guutoo wasarbii jimmaa jaatanii waaree golollee mojoo boxoraa tuufaa araddoo abbabee tufaa duulaa har'aa tufaa munaa qajeelaa dooyyoo guddataa araddoo jamoo dabaleetii fi sooraalomee galatee asheetee Axalee jaataniitii fi shubboo ejersaa fa'aa yeroo taatu jalqaba bara dhibbee duraa jechuudha. Hundeeffamni magaalota biyyoota addunyaa kanaa akkuma bifa garaagaraatiin adda adda ta'e kapilaaniin hundeeffamanii fi kapilaanii malee hundeeffaman karooraa fi karoora malee hundeeffamanii jira. Magaalaa gizee jennu seenaadhaa, aadaadhaa, afaanii, duudhaadhaa, safuudhaa, lafa nama hawaasummaa guddina industiriidhaa kan hundaan walitti hidhata malee lafa qofa siimiti jechuudha. Keessattuu ammoo hundeeffama gara magaalota biyya keenya gizee as deebinu akkaataan hundeeffama weerara karaa kaabaatirraa as dhufaniin seenaa wiirtuu ajaja waraanaatiin hundeeffamtedha. Seenaan magaalota hedduu teessuma wiirtuu ajaja waraanaa taatee kan hundeeffamte yoo ta'u bu'uuruma kanaan Finfinneen jalqaba bara 1880 takka yeroo mootummaan Minilik kan yeroo sanii dhufee Inxootarra qubatu teessuma waraana qubsuma achi godhatee dhahatuma babal'ifachuun jalqaba caasaa bulchiinsa sirna gita bittaa yeroo saniitii hundaa'e. Caasaan dura hundaa'e sanis bara 1880 takkaa fi bara 1913 jidduutti jijjiirama guddaatu dhufe jechuudha. Bu'uuruma kanaan ammoo City House Association waldaa mana magaalaatii hundeeffame jalqaba irratti achirraan xiqqoo ture ammoo gara municipality tajaajila mana qopheessatti jijjiiramte san booda ammoo magaalattiin babal'achaa Oromoota keessa turanii fi kaxarafa jiran kan hunda dhabamsiisaa deemte jechuudha. Dhahatuma kanaan gaa uummanni Oromoodhaa lafarraa badaa dhufe uummanni Oromoo keessaafuu ammoo akka malee kan miidhaman bara Minilikii fi bara Jaanootii fi bara Darguutis jechuudha. San booda ammoo bara xumura bara 1936 hanga bara 1940 takkaa jidduudhatti Xaaliyaan Itoophiyaa xiqqishoo qabachuudhaan koloneeffattee turte gaafa san magaalaan Finfinnee teessuma guddicha mootummaa Xaaliyaan kan baha Afrikaa taatee tajaajilaa turte. Xaaliyaan yeroo san qofa keessatti Oromoota lakkoofsaan 10,000 ta'an lafa tanarraa buqqisee akka jiruuti yeroo sanitti himama. San boodarra ammoo Xaaliyaan namoota Oromoota 10,000 ta'anaa buqqisuu malee afaan Oromootii fi afaan Amaariffaa afaan hojii magaalatti akka ta'u godhuudhaan fooyyeessee ture. San booda ammoo Haayilee Sillaaseen Tafarii Mokonnin Jaanoon kan asii gaafa faranjiin biyya weeraruudhaa dhuftu faranjii dheefa Ingiliziin if baase turee gizee waggaa muraasa booda gara Finfinnee deebi'ee dhufu saree isaa boba qabatee saricha akka ilmaan gafatti ilaalu san fudhatee gizee deebi'ee Finfinnee deebu dura wanni godhe imaamata Xaaliyaan kan afaan Oromoo afaan hojii magaalattii keessatti makeessan ciree balleesse jechuun kun aadaa safuu afaan duudhaa akkaataa jireenya hawaasummaatii fi sirna gadaa Oromoodhaa guutumaan guututti akka lamuun deebinetti balleessuun kan wal qabatu yoo ta'u deemaa dhufee egaa dhahatuma bubbulluun karaa xumura darguun yeroo kufu xumura bara 1983 fi bara 1987 jidduu akka lakkoofsa warra Itoophiyaatti chaartariin bulchiinsaati ture. Chaartariin bulchiinsaa jalqaba tumame kun ammoo Finfinnee magaalaa naannoo if dandeesse taate naannoo 14ffaa taate Itoophiyaa keessatti akka hundeeffamtuuf kallattii bane jechuudha. Sunis ammoo dhahatuma bubbulaa dhufuun Finfinneen carraa argatte kana fayyadamtee bara 1986 ammoo daangaa mataa fi burraayyuudhaan sulultaan kana hunda miila dheereeffattee daangaa ifii daangeffachuudhaaf akka daangaan isii toluttu haala mijeeffatte kun ammoo kufaate heerri mootummaa federaala Rippaabilika Itoophiyaa bara 1987 bee kana hunda kufaa godhe waa sadii haaraan gabbe waan sadii haaroonni gabbe Finfinneen naannoo 14ffaa kajaame san ka kuffise jechuudha. Ilaalcha san ilaalcha coomee ture kan fiinxaaleeyyii matarra bee itti gammadaa turan Finfinneen naannoo 14ffaa kajaamu san ni cabse. Lammaffarratti ammoo bulchiinsi magaalaan Finfinneedha bulchiinsa mataa isiidhaatiin akka bultuu fi dabre ammoo magaalaa guddittii naannoo Oromiyaatii fi qaama Oromiyaa akka taate mirkaneesse. Qabxiin sadaffaan ammoo magaalaa tana keessa teessuma mootummaa federaalaa ta'u wajjin sabaa fi sablammoonni hedduu waan jiraataniif akka sabaa fi sablammoonni hiree ifiin of bulchuudhaa argataniif. Kana jechuun ammoo akka naannootti mirga hiree ifiin murteeffachuu akka naannootti hin qaban garuu immoo
mirga hiree ifiin if bulchuu akka nama tokkotti akka qabaataniif magaalaan Finfinneedha qoftiin akka bulchiinsaan bultu godhe. Kunis ta'u san garuu ammoo Finfinneen ta'wayyaa dhimmi magaalaa Finfinnee kan wayyaanee kooraa aangoo siyaasaa mataa isaatirraa qaarsee gammoojjii Timbeen keessatti fonqolchee achi keessa ammoo wayyaaneen gangalachaa jirtu. Har'a turtii waggaa 4 booda wayyaaneen aangoorraa sababa ka'umsa magaalaa Finfinneetirraa kuftee ajandaa ta'ee dhufe ajandaa ta'ee akka itti dhufuu hin dandeesgaa miidiyaan mootummaadhaatii fi aktiivistoonni biyya kana keessa jiran kallattii garaagaraa qabachuudhaan amma seenaa waan hedduu udiin irraa dubbatee jira gama seenaatii waan jiran faayidaawwan wal qabate amma murtoon bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif mootummaan naannoo Oromiyaa godina addaa naannoo Finfinnee waliin ta'ee miilala murteesse kun murtoo akkamiiti ka jedhu irratti hayyooti gama isaaniitii waan dubbatan qabanii miidiyaaleen illee gaba isaanii keessa waan jedhame qaba gamanalleeti qeeqi ka'ee jira qeeqi gaman ka'e akkuma beekamu warri Finfinneen dhaala lafa dura abbootiin teena qabattee kan gizaatiin qabdee turte san waan ta'eef lafa abboonni keenya irra nama bulchaa turan irra nama tumaa turan san maqaa nama dhibiitiin yaamamtu ka jedhu kaasaa turan gama Oromiyaatiin wanni jiru immoo hayyoonni Oromiyaa warri aangoo qabanis ta'e warri aangoo qabatuu fi falmatu jiran irra jireessan gaaffileewwan ijoo kana dura waggaa 5 dura uummanni Oromoo gaafataa ture keessa Finfinneen isiidha amma fakkeenyaaf rakkinaawwan sirna bulchiinsa gaariitii fi akkasumas malamaltummaan wal qabatee waan ka'aa tureen ijotti akka addawaayin afaan wal baddee wal nyaattee wal balleessitu wanni godhe guddaan sochii maaster pilaanii magaalaa Finfinneeti. Kanaan wal qabatee artistoonni hedduun artistoonni Oromoo irratti sagalee ta'anii uummata Oromoo kakkaasaa turanii jiran. Gaaffii uummata Oromoo keessaas ijoo ta'ee dhiyaatee jira. Gaaffiin uummata Oromoo waan guddaan turre. Ogeeyyiin siyaasas kanan beeku abbootiin seeraas kanan beekan. Waanuma muraasa ture tokko lafa irratti abbaa lafa fi ta'anii nagaan jiraatudha kabajamanii lama immoo lafa fi ta'an irratti diinagdee lafa irratti gargaaramuudha. Inni sadi immoo aadaa fi safuu qabu irratti uummata kaan waliin wal kabajamee jiraatudha barbaada. Wannuma kana keessaa tokko immoo lafa Oromiyaa Oromoon irratti gaaffii kaasu keessa tokko magaalaa Finfinneeti. Waa'ee magaalaa Finfinneetiin wal qabatee sila magaalaan Finfinnee adoo atakaroof rakkoon amma udiinaa si kaasu kun hin jiraatu ta'e garaagarummaan magaalaa Finfinnee magaalaa Yaaballoo Shaashamannee fi Fiichee waliin qaddu hin jiru ture. Akkuma Dambidoolloon lafa Oromiyaa gubbaa jirtu Finfinneenis lafa Oromiyaa gubbaa jirti. Kaartaan gadi kaanii qilleensa gubbaa kaasanii Finfinnee Oromiyaa irraa adda baasan hin jiraatu ture. Garuu asitti waan nama of eeggannoon barbaachisu bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatii fi ka magaalaa Finfinnee godina addaa naannoo Finfinnee waliin ta'uun kan inni murteesse Finfinnee fi Oromiyaa adda baasanii waan murtaa'e hin fakkaatu. Wanni isaa sirnuma bulchiinsaa inni kun gibir kun keeti kun kiyya sirni bulchiinsaa kun kiyya akkasitti fudhatamuu ka qabullee rakkoo uumee jira inni iyyuu mataan isaa jechuudha. Akkamiin rakkoo uume namni Finfinnee keessa jiru Finfinnee keessatti afaan hojii afaan waliigalaa kaffi biyyaalessaati jedhamee jira. Akkuma dunkaana tokko gubbatti fakkeenyaaf dunkaanni tokko yennaa magaalaa Baahirdaar keessa jiru afaan Amaariffaatiin gubbaa barreeffamee Ingiliffii jalaan irra barreeffamee achumaan hafu Finfinnee keessattis akkasuma jira jechuudha. Kun mataan isaa xiinsammuu Oromoo akka malee miidhaa jechuudha. Lafa Oromoo gubbatti jechi afaan Oromoo hin barreeffamu. Fakkeenyaaf magaalaa Adoola yookiin magaalaa Shaakkisoo fi Shaashamannee keessatti namni tokko hoteela banatee hoteela gammachuu jedhee banatiisaa fi jalqaba hoteela gammachuu jedhee banataa achi jidduu keessatti immoo gammachuu hotel jedha achi immoo Ingiliffaanis gammachuu hotel jedhee jala barreeffata. Finfinnee keessa garuu kun hin danda'amne. Gaaffilee xiinsammuu namaatu kan keessaa kun tokkodha. Garuu murtoo miilana murtame sanii wal qabatee tajaajilli kominikeeshinii mootummaa murtoon jarri lamaan waliin ta'anii fudhatan kun sirna kana dura ture fanjii kana dura ture yookiin immoo atakaroowwan kana dura ture kan walitti bu'iinsaaf dhaabbate san haala bilchinna qabuun kan fureedha jedhan. Gama hayyootaatiin immoo hayyooti hedduun isaanii marsaa miidiyaalee hawaasaa gubbaa isaan jedhaa jirani mootummaan Oromiyaa sa'ee bulchiinsa magaalaa Finfinnee seenaa keessatti murtoo isa gaafachiisuu fi isa abaaru hedduu dalagee jira itti gaafatama godhe. Finfinnee Oromiyaa irraa adda baasanii Oromiyaan amma kana duuba akkuma magaalota Oromiyaa kaanitti ilaallamtu Oromoonis Finfinneen tiya jedhuudhaaf hin rakkata kana booda daanga'ee jira waan ta'eef already magaalaa akkuma isaan jedhan san magaalaa waloo jedhanii kaabba amma fakkeenyaaf hayyoota Oromoo kana dura keessa jiru waggaa 3-4 kana dura hayyooti nami jedhan nami beekaa siyaasaati jedhan nami beekaa seenaati jedhan miidiyaalee warra Habashaarra gaafa dhiyaatu Finfinneen ta'een nuti jedhanii yennaa qabatan directly nami tokko yoo Hacaaluu Hundeessaan ta'in waaqni lubbuu isaatii fi araarama haa godhuuti nami tokko Finfinneen kan Oromooti jedheeru hin jiru jedhanii ka'anii waa harkisan hayyuu beekaati jette jedhee waa harkisa Finfinneen tan Oromooti lafa Oromooti wanni amma fakkeenyaaf uummanni sabaaf sablammoota hedduu keessa jiran nuun jedhan sabaaf sablammooti hedduun Yaaballoo keessas jiru Mooyalee keessas jiru Ciroo keessas jiru sabaaf sablammoonni hedduu walumaan jiraatu jira rakkoo uumne inni garaagaruu guyyaa tokko Oromoon namni magaalaa Shaakkisoo keessaa gadi ba'ee Oromoon uummanni kun nurraa ka'u jedhee yookiin nama billaa arreebe
jiinoosaayidii Oromoon irra namarra raawwatee hin jiru. Lafa Oromooti anoora Oromiyaati. Akkuma minna asii kaasee seenaawwan gurguddaa amma jiran kun Oromooti hedduun Finfinnee ittiin bulchaa turan sun gatamanii maqaan jijjiiramee wanni jiru hundi jijjiiramee kana rakkoo kana hunda fide hayyootumti Oromootu beekaa Oromoo kaatti jettu nama Oromoo ati jettu tokkoon isaatiiyyuu gadi banii deebii kennuu irraa ofii qusatan jechuudha. Even warra kana caalaa warra Habashaa kan mala Finfinnee tanaan falman kana caalaa hayyootumti namumti Oromootu waa'ee magaalaa Finfinnee irratti wanni inni fi duuba guuru waanuma sodaatan kana wallaalaan wanni sodaatan guddaan kun wanni boombii nama dho'ee nama balleessu kun yoo Finfinneen ta'e Oromoote jedhanii dubbatan boombiin nama dho'uun jiru. Heera mootummaa Itoophiyaa keessa wanni dogoggoramuu hin qabne wanni amma gaazexeessitootii fi hayyoonni warra kaabaa kun dubbataa jira inni guddaan magaalaa Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaati ka jedhu heera mootummaa Riippaabilikii Dimokiraatii Itoophiyaa kaabara isaan heera mootummaa TPLF ka Onagiti jedhanii yaaman sun gubba barreeffameetu hin jiru jedhan isaan faayidaa addaa Finfinneen argatti jedha malee Oromoo Finfinnee irraa argata jedha malee heera mootummaati magaalaa guddoo Oromiyaa hin jedhu heera mootummaa naannoo Oromiyaa eegii santumatanitu kana jedha inni wal falleessa jedhaniif mormii garaagaraa kaasaa jiru warri jechuudha. Wanti kun akkuma isin irraati kaastan dhimma guddaa ta'eeti kan inni ture gama kallattii baay'eetiin akkuma aktivistoonni yookiin immoo xiinxaltoonni garaagaraa yaada garaagaraati kan isaan kennaati turanii gama kaaniin yoo fudhatte akkuma Biroon Masraati kaasee warroonni magaalaa Finfinnee magaalaa abbootii keenyaati yookiin immoo magaalaa hoggansa keenyaati jedhanii itti amanan baay'een isaanii magaalaa Finfinnee dabarfatee gurguramte yookiin immoo kan bitu eenyudha kan gurguru eenyu akka ta'e illee gallu garuu magaalaan Finfinnee gurguramte jechuudhaan yeroo isaan itti ibsan kan mul'atudha. Gama kaaniin ammoo yoo ilaalte aktivistoonni gama Oromiyaa keessa jiran hedduun isaanii yookiin ammoo muraasni isaanii yoo fudhatte magaalaa Finfinnee kan gaafa uummanni Oromoodhaa waggaa dheeraadhaaf gaafataa ture guutummaa magaalaa Finfinneetu kan uummata Oromooti wanti daangeffamu hin jiru jechuudhaanis kan isaan qoodanii. Asirratti gaafii mirga abbaa biyyummaa uummanni Oromoo gaafachaa ture keessa Finfinneen ifaan ifatti magaalaa guddoo Oromiyaa haa jaamtu hirmaannaan dinagdee gibirri walqixatti mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa federaalaatiif saagaluu kaja'u faadha ture jechuudha. Carraan hojiitis afaan hojii magaalaa Finfinneetis afaan Oromoo ta'e carraan hojii bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessas ilmaan Oromootii fi sabootaa fi sablammoonni magaalattii keessa jiraatan hundi walqixa wajjin qoodatanii akkaataa baay'ina isaaniitiif heera mootummaa biyyattii gubbaa jiru sirna biyyattiin biyya sirna federaalaatiin bultu waan ta'eef bu'uura saniin haa deemu kaja'u ture. Garuu ammoo akkaataan ammaan tan itti deebi'ee ijaaramuu fi gareen aktiivistootaa fi miidiyaaleen gama uummataa dhaabbannee falmina janii fi biyya alaa bu'uureffatanii fi biyya keessas jiran akka jechaa jiranitti yoo ta'u taate suuraan Adaanech Abeebeetii fi kabajamtuu kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatii fi gareen isaanii harka wal qabatanii ka'an san suuraa fi marii uummata Oromootii fi Oromiyaa bakka buutu dhimma Finfinnee irratti hin fakkaatu. Marii waan ibsee ejjennoo paartiin siyaasaa takka dabarsitee fakkaataa ta'e yoo maaliif dhimmi magaalaa Finfinnee erga hundee Oromootii fi dhimmaan dura Oromoo fi Oromiyaa ta'e ajandaa paartiin takkaa fi gareen takka qoftiin irratti mari'attee murteessituu miti hawaasa bal'aadhaa gabbuusanii hawaasni kun irra mari'atamaa dhufe hayyoonni garaagaraa irra mari'atee paartiileen garaagaraa paartiileen siyaasaa Oromoon qabdu dhaabbileen jaarmaaleen siyaasaatii fi jaarmaaleen hawaasummaa garaagaraa irra mari'atanii hayyoonni biyyi qabdu irra mari'atame manguddoon biyyaa irra mari'attee mariidhaan bilchaatee wanni kun akka ajandaa walootitti akka uummata Oromoo miinetti murtaa'uudha qabaadha. Bu'uura heera mootummaa jiruutiin daangaan bulchiinsaa godina addaatiif Finfinnee jidduu ta'uun waan agas mara rakkoo qabu miti. Garuu ammaan tan ammoo gara Oromiyaa haciteetu irra guddaadha moo akka jechaa jiranii gara Finfinnee ka deebi'u ijoolleen waan nama wal falmisiisu. Maaliif yoo ka jennee laallu taate kondoominiyeemiin koyyee facceetii fi sun kutanii kondoominiyeemiin Oromiyaatii fi wanni gara labuu jiru kunii fi gizee achi deemee ammoo wanni walii galame akka walii galtee ibsa Adaanech Abeebeedhaa toora miidiyaa hawaasa isiitiin barreessiteen kan duraan Oromiyaa kan duraan Finfinnee jala jirus Finfinnuma jala bulaa kan duraan achi gamas jala jirus gamasuma jala bulaa kana jechuun isarratti dabalatee bal'inuma Finfinnee ka duraan qabdu san mirkaneessanii jechuudha malee waan haaraa miti. Isarratti dabalatee keessumaa wanti kun maaliif barbaachise isa jedhuu fi akka isaan jedhanitti yoo ta'e babal'ifannaa daangaa seera maleessummaa kanneen to'achuuf akka ta'edha. As keessatti garuu wanti beekamuu qabu yeroo bulchiinsa garaagaraatti babal'ifannaa daangaa seera maleessummaa kana to'achuudhaaf mootummaa naannoo Oromiyaas ta'e mootummaa magaalaa Finfinnee gahee isaa baataati kan inni ture. Haa ta'uuti malee ammas babal'ifannaa daangaadhaa seera maleessummaa kun akkamiin to'achuudhaaf kan jedhu
fuulduratti meebii kan isaan irratti beekuu dandeenyu ta'a. Walumaa galatti garuu gaafiin uummata Oromoo bal'aan magaalaa Finfinnee irratti abbaa biyyummaadhaati kan inni barbaadu. Magaalaa Finfinneedha. Magaalaa Finfinnee ta'uu afaan gad guuttatanii magaalaa Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaati jedhanii jala muranii himuudha malee iddoo kana muranii asirra waan tokko itti dabaluudhaaf qabxii takka gaafii wareegama waggoota dabran kana qeerroon kumni shanii olitti dhumes gaafii mirga abbaa biyyummaa Finfinneeti malee almost all gaafii daangaa qofaa miti. Dhimma kana salphisanii ilaaluun illee barbaachisaa miti jecha gara itti aanutti dabruudhaaf ammoo Shimallis Abdiisaa gaafa aangoo pirezidaantummaatti hin dhufinnii fi gaafa bulchiinsa wantaatirra lafaatirra ture irratti waan tokko gaafii deebisaa TV Oromiyaa wajjin I think waan akkasii TV Oromiyaatirra turtii taasiseen akkam jee inumaatu herri bara 1980moota keessaa wanti Finfinneedhaa ka dantaa addaa jaame san qoftiin gahaa miti ka biraatii dhimmi Finfinneedhaa dhimma abbaa biyyummaa uummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu ijatti ture jechuudha. Osoo arraati isaa ka gaafasiisan hojiirra oolchee waan bareedaa yeroo san qabsoora turanii amma wanni amma irraa itti yaadamuu qabu waa'ee jecha amma taraanya jedhu kanaan wal qabate akka ijootti kan isaan kaasan keessaa warra gama gaabaa jiran kuni murtoowwan akkasii mootummaan naannoo Oromiyaa fudhatuu fi akkasumas keessaayyuu akka isaan jedhan amma dhiyeessaa jiranitti bakka bu'aa kan waliin dorgomaa jiran Adaanechi nama Finfinneetti hin dhalatin dhufanii Finfinnee akka bulchan carraan kennamee fi akkasumas ammoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis ta'e warri isa waliin jiran hundi isaaniitu jedhan wanni dhufanii warri amma dhufanii waliigaltee tolfatan kun waliigaltee seera qabeessaa mootii gareelee lamaan warruma kalee waliin hojjetore warruma kalee Finfinnee irratti gaaffii kaasaa turantu dhufee waliigaltee tolfatee taranyummaan kana caale hin jiru jedhaniiti warri kaabaa kaata. Kun garuu deebii ta'uu hin qabu. Namni keenya difeendi godhuu qaba. Namni Oromoo waan kana difeendi godhuu qaba. Ifirraa faccisuu danda'utu isaan irra jiraata. Waa'ee magaalaa Finfinneetiin wal qabatee inni tokko Gondor taa'ee hadha. Finfinneen lafa bittaa kolonii abboota teennaati jedhee yennaan dubbatutti yennaa inni Arbaa Minci deebisnee qabannaa jedhanii isaan dubbataa jiran magaalaa hawaasaa qabannee deebisnee jedhanii isaan dubbatu jiranutti saayyuu hojii hojjetaa mootummaa ta'anii mootummaa kana walii hojjetaa akkas jedhaa jiran kanatti garri gara keenya jiru immoo taranya jedhanii maqaa Oromootti baasanii ittiin nu rakkisaa jiran kun murtee jabaa fudhatanii waan akkasii kana ofirraa faccisuun sila isaan irraa eegamu ture. Illee waan kana yookiin immoo gama hooggansa Oromiyaatiin illee lammiilee hedduu duuba isaanii magaalaa Finfinneetiif wareegamanii kanneen magaalaa Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaa ta'utti amananii lubbuu isaanii aarsaa godhan aartistoonni baay'een isaanii namoonni baay'een isaanii biyya kana keessatti kan isaan turanidha. Kanaafuu magaalaa Finfinnee salphisanii ilaaluun barbaachisu. Qabxii keenya isaatti kan nuti dabaru ta'e jechuudha. Qabxiin keenya isaatti illee dhimma biyya keessaati. Inni ammoo haleellaa narratti baneera mootummaan federaalaa jechuudhaan TPLF dhiyeenya kana dubbi himaan waajjira TPLF ibseeti kan inni ture jechuudha. Komaandiin TPLF ibseeti kan inni ture. Haa ta'uti malee mootummaan federaalaa wanti kun soba mariidhaaf adeemsa deemuuf jedhu san gufachiisuudha jechuudhaanis dubbi himaan muummicha ministeeraa kan taate Bileene Siyuum ibsaniiti kan isaan jedhanii sekreetariin jechuudha. Ajajaan giddugaleessaa waraana Tigraay ibsa isaanii gaafa roobiiti kan isaan kennanii ibsa gaafa roobii kennan keessatti mootummaan iddoowwan kibba Tigraay jedhu keessatti waraanni akka irratti baneedha. Meeshaa waraana garaagaraatiin natti dhukaasiira kan inni jedhu. Kanaaf ammoo anammoo haleellaa kana ofirraa qolachuudhaaf lammiilee kiyya kan naannoo sanii buqqaan deebisuudhaaf waraana naannoo sanatti ni bobbaasa jechuudhaan TPLF dubbachuu isaati kan gabaasni mul'isu. Kanuma wajji wal qabatee gabaasaaleen garaagaraa kan inni jiru barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan ta'an kan Antoonii Guuterees illee yeroo garaagaraatti wantoota kana wajji wal qabsiisanii mariin kun akka solushiniin kun akka dhufuuf isteeppii garaagaraa illee akka fudhatan illee adeemaati kan isaan turanii. Gama biraatiin ammoo dhaabbata fayyaa addunyaa kan hoogganan obbo Dr. Tedros Adhanom illee yakka narratti raawwateera jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa illee yeroo garaagaraatti mataa jira. Sanyummaa fayyadamanii akkasumas wantoota garaagaraa fayyadamuudhaan dhaabbata guddaa osoo hoogganan TPLFiif gama TPLF goluudhaan namni dhaaran jechuudhaanis ibsaniiti kan isaan jiranii boruun asirratti. Keessaayyuu amma wanni jara lamaanii kun rakkina gama Itoophiyaatti jiru kanaan wal qabatee irra deddeebiidhaan barreeffamaa akka ture keessaayyuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii jaalalletti warra gama keessaayyuu warri akka gamtaa Awurooppaa kunillee irra deddeebiidhaan kan isaan dubbataa turan keessa waraanni kaaba Itoophiyaatti dhalate kun rakkoo gaafa Afrikaatii fi hundee ta'ee jira. Akka rakkoon kun baay'atuu fi hunni wal dorgommiin siyaasaa naannoo kanatti akka gaggeeffamuu fi lammiileen nagaa amma akka dhumanii fi sababa ta'ee jira. Kanaafuu dubbiin tun mariin dhumatuu qabdeedhanii akka isaan irra deddeebiidhaan dubbataa turan beekamaadha. Waraana Oromiyaa keessaa waggaa 4 lakkoofsise caalaa waraanni Tigraay ka ji'oota 21 lakkoofsise xiyyeeffannoo akka argatuuf illee wanni kun saaxileeti kanneen jiru. Isaan wal qabatee akkuma tiyyatti TPLF gama lixa Tigraayitiin mootummaan sibiila jajjabaan narra darbate lammiilee
jalaa miidhee jira akka addunyaan qubana qabaatu jechuudhaan himata inni banee mootummaan Itoophiyaa kufaa godhee jira. Mootummaan Itoophiyaa wanni kun waan marii araaraa tana didanii ka'anii gara walitti deemisaaf isaan godhan jechuudhaan kan inni himate gareen lamaanuu guyyuma guyyaa walii mataa oola waan ta'eef yoo barbaadan waliin mari'annaa jedhanii kunoo walitti dhiyaannee jedhanii yoo barbaadan immoo kunoo walii kallattiin wal argatanii jiran fayyadhaa miidiyaaleen gabaasaa jiranii miidiyaaleen biyya keessa jiran gabaasa akkasii kanarraa ifi qusatuun sodaatu waan ta'eef akkanuma lammoo akka gama siniin jiranillee waanuma isaanii callaa walitti qabanii fidan waan ta'eef dhugummaa waan kanaa bira gahuudhaaf akka malee nama rakkisaa jira gaazexeessaan lallafuma ka'ee oduudhuma odeessuu malee waan akkasiitiin rakkata kanuma wal qabatee barreessaan jechuudha hoogganaan WHO ka dhaabbata mootummoota gamtoomanii jala hoogganamu dhaabbata fayyaa addunyaa jechuun dhaabbata guddaa hoogganaan kun yenna lammeessootii fi biyya filatamanii dhaabbata kan hoogganuuf dhufanii sadarkaa hooggansa irra jiran kanatti dhimma Tigraay ijoo dubbii godhanii addeen barbaachisanii dubbii gandaa dubbatiisa jiran aangoo guddaa addunyaa qaban kana fayyadamanii cubbuu hawaasa addunyaa irraa hojaa jiranii jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa himataa isaan garuu uummanni Tigraay ji'oota 21f tajaajila ibsaa baankii akkanumallee immoo mindaa malee karree addunyaatti cufantee kaatee addunyaatti irraa adda baafantee jirti miidhaan uummata Tigraay irra dhaqqabaa jiru uummata Yuukireen keessa jiru iyyuu hin dhaqqabne gurraachummaa isaaniitiif uummanni kiyya dhumaa jira jechuudhaan waan Tigraay irra dhalaadheef adoo hin taane waan dhugummaa ta'eef dubbataa jira jechuudhaan garsiisan yennaa isaan dubbatanitti mootummaan Itoophiyaa kana haaluudhaan namni kun garee shoror keessa jedhamee farrajameerutti waliin dhaabbatuuf deema jedhani kana duraallee namni kun miseensa TPLF fi guddinni fi sadarkaan isaan achiin ba'an kanaa fi dhaabbanni isaan keessa qabsaawaa turan TPLF gahee olaanaa taphateeraaf waan ta'e namni kun waan akkasiillee shakkamuu isa waan nama mansiisuu miti gama kaaniin immoo hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Itoophiyaa abaa'oo shan jedhee yaamuun sababa yenna amma kana gargaarsi namoomaa gara kibba Oromiyaa kana keessatti sababa hongeetii uummata miidhaman bira dhaqqabuu qabuuf jedhee dhukaasa dhaabiisaa fi fedhii qaba jechuudhaan ibsa baase keessaa addeesseeti kan inni jiru gama mootummaa Itoophiyaatiin deebiin kennameen jiru BBC afaan Oromootillee yaaliin nuti goone nu mirkanoonne jechuudhaan kaasaniiti kasaan jirani keessaayyuu waan kana wal qabatee godina Gujii aanaa sabbaa boruu gandoota 5 akka malee beelli keessa dhalateeru keessa mootummaan ari'atamnee jirra qaamoleen mootummaa nuti kana dura bilbilee dubbinyi keessaa baanee jirra caasaan mootummaa naannoo san jiru diigamee jira sababni isaallee hidhattooti shanee isaan jedhanii amantu naannoo tana waan qabatanii jiraniif gargaarsa namoomaa achi geessuu fi nama du'ee ladda bafachuuf hin rakkannadhanii jiran dhaabi kun garuu dhaabi isaan mootummaa walii lolaa jiran kun nuti waliigaltee dhukaasa dhaabuu godhachuu barbaanna uummata kanaaf gargaarsa kadhaqqabu jechuudhaan gaa'inni dubbate irratti mootummaan Itoophiyaa deebii hin kennin hafee jira kanumaan wal qabatee immoo kagama kaaba Itoophiyaatti illee wal qabatee xiyyeeffannoo waraanni kaaba Itoophiyaa Oromiyaa irratti argatee fi ka Oromiyaa keessa jiru kagama xiyyeeffannoo argate kanallee kan wal qabsiifamu ta'a jechuudha gama waan gama saniin jiru keessumaa itti dabaluudhaaf gama hongee kana wajji wal qabatee odii gara keetti dhufa gama hongee kana wajji wal qabatee kutaalee garaagaraa keessatti illee lammiileen godina Harargee dabalatee Boorana dabalatee Gujii dabalatee Baalee dabalatee iddoowwan baay'ee keessatti jechuudha hawaasni rakkoo kanaaf akka saaxilamee jiru miidiyaalee hawaasaa adda addaa irratti daawwataatti kan nuti turu jechuudha lammiileen baay'ee miidhamaa akka jiranidha gama biraatiin ammoo gama waliigaltee marii nagaatitti adeemamaa jiru kana irratti hirmaachuu diduudhaa fi TPLF kana godhaara jechuudhaan mootummaan federaalaas kan inni himataati jiru walumaa galatti gaagamni amma deemaa jiru kana wajjin wal qabatee hayyootiin garaagaraa yaada garaagaraatti kan isaan kaasaa jiran keessumaa fakkeenyaa fi Eertiraan waraana Itoophiyaa kana keessatti hirmaatteetti kan isheen jirtu jechuudha gama kaabaatiin yeroo sanitti erga hirmaattee booda marii geggeeffamu kana keessatti ni hirmaatti moo hin hirmaattu kan jedhullee torbee kana keessa ajandaa ta'eeti kan irratti dubbatamaatu ture hayyootiin garaagaraa qaamni tokko akka hirmaattu jedha sababiin isaa isheenis waraana kana keessatti qooda fudhatteetti kan jedhudha inni biraa immoo kun dhimma intarnaaliidhaati dhimma biyya keessoo biyyaa waan ta'eef dhimma kana keessa seenuu hin qabdu jechuudhaan illee ajandaan garaagaraatti kan inni ture walumaa galatti qabxiileessa bira jiru kan egaan jalqaba beela uummata keenya fixaa jirtu irraa hin kaasaa afran qalloo ituu fi umbanna akkasumas anniyyaa gama Harargee guutummaatti sadan fuguu keessatti beelli namoota nagaa lafarraa fixaati jira aanaaleen gammoojjii godina Harargee baatii fi aanaaleen gammoojjii godina Harargee lixaa guutuun akkuma beelaanitti jiranii hirmannaan gama qaama mootummaatii fi gama hawaasaan illee taasifamaa jiru bakka kan ga'u miti jechuudha beelli kun beela uumamaatii fi beela namtolcheeti beelli biyya keenya fixaa jiru naannolee waraanni walii wajjin mootummaadhaa fi lammiiwwan isaa jidduutti hidhattoota jidduutti deemaa jirutti beela namtolcheen kan jiru yoo ta'u naannoo ammoo gama Harargeedhaatii fi gama
bakkeewwan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti beelli jiru beela uumamaati jechuudha. Hongeen bara 40 asitti buuteen beekne tabiyyatti buutes gaaga'ama guddaa fiddeetii jirti. Kun ammoo hawaasa miiliyoonaan lakkaa'aman gaanfa Afrikaa keessatti biyya sadii Keeniyaa, Itoophiyaa fi Somaaliyaa keessatti beelaaf saaxilee kan jiru yoo ta'u loon hedduun dhumuun ammoo ajandaa ijoo waggaa guutuu irratti hojjetaa baanedha. Kanaan kanuma waliin jiru ammoo waraana ajajni jiddugala waraana Tigraay kan ibsa baasee ilaalchise isaan lachuu tooftaa mootummaa fi warri Tigraayis tooftaa yeroodhaan bitatanii fi tooftaa itti waldhaan kan fakkaatu hayyoonni akka jechaa jiran sababni isaa ajajni jiddugala Tigraay carraa akka carraa fayyadamee haleellaa mootummaan jiddugalaan arrabbane kana naannoo lixa Tigraay bilisan baasaa uummata buqqee achitti hundeeffadhaa jiru. Kun maal jechuudha? Kaayyoon dhokataan ajaja jiddugala waraana Tigraay irraa dabre kana duuba kaayyoon dhokataa akka qabanidha. Jarri uumamaan jara iccitii qabatuu fi jara kaayyoo dhokataa qabu jara dantaa isaanii humnaan biyya kanarra fi'uu bare waan ta'eef arraada isaanii addunyaan illee kana hangas mara gurratti hin qiyattu jeetii yaada. Garuu immoo ajajaan wanti hoogganaa walii gara dhaabbata fayyaa addunyaa akka ta'an WHO Tedros Adhanom jalqaba gaafa inni filamee gamas deemu uummanni Oromoo mormaa ture. Tiimiin ammaan tana aangoo qabattee jirtu tun gaafa sana ammoo akkamiin mormitanii hoogganaa keenya olaanaadha haa deemu jennee harka dhaawaan turaniif hojuma gaafasiisan dhandhamachaa jiranii teettuun gabaabduun dubbachuu barbaada jechuudha. Tole galatoomii qabxii keenya isaa xumuraatti kan nuti dabaru ta'a. Qabxiin keenya isaa xumuraa gara bargamaatti kan nuti imalu keessumaayyuu biyya ollaa keenyaa kan hamma tokko dimokiraasii piraatis godhaa jirtu sadarkaa dhumarra geetteeti walitti yookiin ammoo walitti gaarreeffannaan eegalee jira komishiinaroota jidduutti jechuudha. Keeniyaan filannoo xumurtee jirti. Filannoo ishee ammoo guutumaan guutuutti komishiiniin biyyattiillee labseeti kan inni jiru jechuudha. Ruutoon akka injifatetti haa ta'uti malee Odingaan Raayilaa Odingaan jechuudha. Namni kun yeroo baay'eedhaaf nama hin milkoofne mana murtiitti akka dhiyeeffatanii jiranidha. Maddeen kan addeessaati jiranii. Walumaa galatti isarraatii boruu dubbannee sa'aatii keenya wajjin deemu kan cimsu. Filannoon Keeniyaa kun filannoo biyyoota Afrikaa keessa isa wayyaawaadha jedhameeti kan itti amanamu. Biyyattiin illee biyya sirna haqaa wayyaawaa jedhame qabduu fi keessaayyuu sadarkaa waajjira yookiin masaraa mootummaa keessatti ergaman irratti hojjetanii keessaayyuu yennaa Keeniyaatti Uhuru Kenyataan muummee ministeeraatii fi aangoo jadduu kennanii fi isaaniin jalatti immoo Raahilaa Odingaa qabatanii aangootti fufuuf barbaadanitti murtoo san hunda proposala isaanii kuffisee manni murtichaa jechuudha. Olaantummaan seeraa Keeniyaa keessatti hagam akka sodaatamuu fi kabaja akka qabu argisiisee jira jechuudha. Manni murtee kanumaan wal qabatee dubbii tanallee olaantummaadhaan haqummaa isaa eegee hin xumura jedhameetti abdiin itti kennameeti kan inni jiru. Filannoon kun namooti miiliyoona 22 irra hirmaatan kana keessaa namooti 14,000 sagalee isaanii kennanii jiranii san keessa immoo sagalee gar miiliyoona 7 olii qofaa isaaniitti argatuudhaan namoota 4 waliin dorgoman keessa namoota 3 waliin dorgoman keessa qofaa isaanii namoota miiliyoona 7 filamuu jechuun waan guddaa ture. Wiiliyaam Saamu'eel Ruutoon filannoo kana bantaa 50.49 injifachuu isaanii komishiiniin filannoo biyyaalessaa yennaa addeessuu fi walgahii hoteela keessa jiran irratti dubbiin kaatee lolli ka'ee yennaan hagam akka poolisiin Keeniyaa dubbii san namoota dubbii san kaasuuf dhufan kakkabaltee kaatee warra kaalabbaasanii even Wiiliyaam Saamu'eel Ruutoon yaadu hafin kabalanii teessanii turan akka inni dubbiin achi keessatti hin kaane godhanii turanii. Raahilaa Odingaa yennaa san akka dansaa mul'ataan turre bantaa garuu 48 qabaachuu isaanii yennaa san akkasiin dubbii tana gooteef bu'aa filannoo ibsituu fi sekendiiwwan muraasii yennaa hamadutti Juuliyaas Chereeraan jechuudha sodaatanii ka'anii himuu didanii yennaa san deemanitti ol deebi'uudhaan waa fulaan daayirektarri olaanaan boordii filannoo biyyaalessaa Keeniyaa sagalee tana eegasaa addeessaniin duubatti gammachuun guddaan uummata Keeniyaa caalaa Oromooti miidiyaa hawaasaa kana fayyadaman sheerii godhaniiti kasaan jiran. Namni kun nama afaan Oromoolee dubbatu keessaayyuu immoo uffata aadaa Oromoo Booranaa uffatanii yennaa gara garaatti hawaasa Oromoo Booranaa yennaa isaan mari'achiisan viidiyoon marsaa hawaasaa irra deemaa turte sun Wiiliyaam Saamu'eel Ruutoon ilma abbaa gadaati jedhanii yennaatti faarsanii fi sheeriin guddaan fiifuu filannoon kun akka waan filannoo Oromiyaa keessatti gaggeeffameetti akkuma waan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaatiif namni kun filameetti kalaalamaa ture jechuudha. Haa ta'uti garuu filannoo kana eeganni bu'aan isaa ibsameen duubatti Raahilaa Odingaan himata isaa mana murtiitiif akka dhiyeeffatu addeessee jira. Kun sadarkaa biyya amma dimokiraasii eksarsaas gochaa jirtu immoo Afrikaadota keessaa immoo wayyooftuudha jedhamu yennaa ta'utti waan nama dinquumate sadarkuma idil addunyaatu biyya dimokiraasii waggoota gara 600 eksarsaas gooteettu jedhamtu Ameerikaanu gaafa filannoo san Tiraampii fi Joo Baayiden hagam takka akka isaan kiyayyaa'u masaraa adii keessaa bahuu didanii
helikopteriin dhufanii yennaa baasan addunyaan ka'ee laphiitiin dhaggite waan ta'eef hagas mara naman diqu garuu Keeniyaan milkooftee jirti biyyoota Afrikaa kaaniif barnoota guddateetee jirti. Keessumaayyuu dhumarratti geettee sadarkaa kana argageette komishiinaroonni afur kan isaan waan kanaaf hin fudhannu jechuudhaan kan didan jechuudha. Walumaa galatti Ruutoon nama akkamitti yoo jenne Ruutoon abbaa qabeenyaa akka ta'etti himamu. Ruutoon abbaa qabeenyaati san cinatti ammoo nama oomisha boqqolloo oomishuudhaan illee biyya san keessatti namni isaan gitu illee akka hin jirredha. Gama biraatiin ammoo yakka mana murtii idil addunyaatiin illee nama barbaadamanidha. Sababni isaa Uhuru Keeniyaataa wajjin filannoo yeroo darbee keessatti lubbuu lammiilee baay'ee galaafachuudhaan himatamaa nama turanidha akka ta'e kan himamuu fi walumaa galatti Ruutoon poointii tokko kan inni itti dabaluu barbaadu Wiiliyaam Ruutoon filannoo kanaan milkaa'eetii jira. Filannoon Keeniyaan biyyoolaa Itoophiyaadhaa geggeessitee fi adeemsisee fi bifa dimokiraataa ta'een xumurte kun ammoo bu'uura ijaarsa sirna dimokiraasii bareedaa kan gaanfaa Afrikaatii fi Afrikaadhaaf kaa'e kan sadarkaa addunyaatti hedduudhaa dheeffamee fi hawwiidhaan eeggamaa turedha. Yeroo filannoon adeemsifamu sanitti hokkarri ni kaa'ee jennaaniin tun Finfinnee yookaan ammoo Addis Ababa yookaan Moqaadishoo miti jennee itti qalladaa turan jechuudha. Biyyoota gaanfaa Afrikaa kanatti akkasumatti hojiidhaan biyyi isaanii biyya dimokiraasiin biyyoota Afrikaa dura itti tarkaanfatee ta'u agarsiisanii jiranii. Raayilaa Odingaan ammoo nama carraa hin qabne kajaamu keessaa pirezidaantii Keeniyaa kabara bilisummaa ka jalqabaa Joomo Keeniyaataa wajjin waan hin ta'in pirezidaantoota 5 wajjin dorgomee marsaa 5 injifatame marsaa 5 immoo filannoon na jalaatame jeetas bo'ee TV gubbaan bo'aa ture. Bifuma saniin ammoo gaafa Uhuru Keeniyaataa wajjin kana dura dorgomee ture ejensiin filannoo biyyoolessa kan warra Keeniyaadhaa filannoon akka irra deebi'amu godhe ammas Uhuruun mo'ee ammas ammoo carraa maaltu eeggataa Keeniyaata jettu gaafiidha. Keessumaayyuu sabni Odingaan irraati dhufee akka dhiibamaa jirullee kan addeeffamaa jiru. Sababbiin isaa maalidha? Saba kana keessa hamma ammaatti pirezidaantii hin taane biyya san keessatti jechuudha. Walumaa galatti Odingaan nama ganna umriidhaanis gama 70 keessa seenaniiti kan isaan jiranii. Kana booda filannoo dhufu keessatti ni hirmaatu moo carraan isaanii maal ta'uu danda'a? Manni murtii maal murteessuu danda'a? Ruutoon akkuma injifatan san itti fufuudhaan biyyattii hoogganuu danda'u moo manni murtiidhaa adeemsa biraa fiduu danda'a kan jedhu kan yeroon fulutaa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya TVF5 irraa Atararaa miidiyaa isin bira gahaa ture xumurameeti jira. Qophiileen keenya TVF5 irraa hafan ammoo itti fufuu daawwadhaa isin jenna. Istiidiyootti argamuudhaan isin wajjin kan ture Boruu Mashee Abboo Maqaasoo Udii Musaati ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Mubaarak Bashiir nu faana turee jira jechuudha. Yeroo gaarii qabaadhaa nagaatti.